አስረግዞ ቢሆንም ማስረጃ የላችሁ። አሁንም ቢሆን ብሩኬ አስረግዞ ሊሆን ይችላል አይደል? ይህን ስል ደግሞ የብሩኬ ጠላት ሆኜ አይደለም። ምንም ነገር ቢፈጠር እኔ ከብሩኬ ጎን ነኝ። አንድ ነገር ስነግራችሁ ምንም ነገር የፈለገ ነገር ቢመጣ የፈለገ ነገር ወንቲ በርባዱ ሳዱፉ ወንቲ ጅበ ሳዱፉ jalqaba irratti nama lama gidduu hin seenina jetteetti Haimiin horrafa bamanaa gidduu hin seenina san yeroo darbes akkana baxabbattee jechuudha hiyootii jiraafatanni gootee bakka sadi buufte jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam bultan obboleeyyan nagaa keessanii bakka nagaa bulfatee itti ganaa siin geetee siin jenna keessanuu bakka siin jirtan nagaa firaaman rabbii siin irraa jiraata jecha asan gaafa dubbattu waan dubbattu akeekkadhu ati dhugaa garuu waan dubbattu hin beektu jireenya keessatti haasa'u malee waan haasoftu hin beektu. Maaliif ennaa naan yeroo hedduu viidiyoo isaa keessa deemee ilaala waan ta'eef hin hordofullee malee jechuudha. Maaliif jennaan waggaa kanaan dhiise viidiyoo san maalirratti dhiise sababa inni Haimiif Burukee walitti layyee jechuudha. Wallaahi laazim duraan nan hordofan ture. Indoo sabskraayibii irraan qaban ture. Sabskraayibii waraadeffadhee dhiise waggaa kanaa jechuudha. Gaafa inni Burukee Haimiin rakkattee ilma durbaatiin nama tokko nama jaallatu goonnee namatti jaallatu bukkeedhaan namni yoo dhufe hin satarta isiin isa dhoskitee jennaan inni suuraa isaa waree sagalee Haimii burraatti dabarsee kennuuti wabillaa hin jaalladhu erga gisee sanaati jechuudha. Erga waggaa sanaati bakka inni koyyuu indoom seenee ilaalee hin beeku viidiyoo isaa jechuudha. Indoom sabskraayibii yoo irraan qaban dabalata maal jedhee Burukee waan fedhes yoo ta'e waan jaalates yoo ta'e an Burukee goonniidha. Ati Burukee goonnii okey maafi mushkila goonni isaa ta'uu dandeessa garuu immoo obboleettii qabda ilmoo durbaa kuni wanti kun diraamaa usuu dhugaa ta'e usuu Burukee waan kana godheefiyyuu akkamitti waan kana ijoollee kana walitti furmaata goonaa dhaba an Burukee goonniidha. Burukee goonnii ta'u goddinyummaa dhokke garuu Haimiinis immoo akka obboleettii keetiitti Haimii immoo garuu Haimii asuma ilaalcha addaa akkati qabdu hin beekna dhugaa dubbachuuf Haimiidha akkati ilaalcha addaa qabdu hin beekna. Maaliif jenna hargeeras dabarfadheeras nama risaalaa namni namaa barreesse sagalee namni namaa qabe deebisee jaalallee dhageeffachiisu siluma namaa miti ati dhugaa dubbachuuf siluma namaa miti. Maaliif jennaan sagalee iccitii Haimii burraatti dabarsee nama kennuun jechuudha. Sababa kan kee burraan Itoophiyaa gadhiisee biyyaa bahee Dubaayin naqee sababa kee Haimiin asxaara galtee ciiftee asxaara xidhattee caffartee akka barbaaddetti taatee baate akka nama obbolaan qabne obbolaa qabdi siin illee jechuudha. Dhugaa rabbi dubbachuuf baay'ee na aarse viidiyoon kun jechuudha. Maaliif gaafa dubbattu ilma durbaa tokko ilmoo durbaa kana maaliif jedhitti yaadeshi wallahi laazim obboleettii qabda burgorra fuutee wajjin jiraachuu dandeessa. Maayinis akkuma keeti atis akka maayii jechuudha. Kan akka walii wal argattan isin lammanuu jechuudha. Wallahi yooti ijoollee kana hin jaallatan maaliif hin jaallanne ijoolleen kun jaalala namaa qabanii jaalala namaa qabuu namni hin jaallataa hin jijjiiramanii jiru. Jijjiiramanii jiru bakka sana jirtu sin garuu jarmoo jijjiiramanii jiru. Inaafaadha inni qalbii keessan qalaaru ganaa inaaftanii ganaa Burukee Haimiin kun duratti deemu wallahi billaahi jechuudha. Qixxeen godhee sitti Haimiin ganaa seemarraati asan dhugaa rabbi dubartiin tokkittiin si akka dhiiraatti seemarraati kana booddee jechuudha. Maaliif jenna ilmoo durbaa tokkoon gaafa waa jettu duddubatti deebii haadha kan kee ilaale jechuudha. Haimii goonni jiraatu jettee dessina jedha ture. Burukee goonni Burukeen koo ilma dhiiraati utuu waan sana raawwateefis illee nazansiisu. Maaliif jira miti jara lamaan adda bahuun nazansiisa malee burraan utuu kana godhe ilmi nama dogongoree hin godha waan ta'eef nuyi miti kan murteessu Haimiidha kan murteessu jechuudha. Utuu wanni hundi diraamaan taane utuu wanni dhugaa ta'e rabbiin iyyuu adamiin iyyuu jechuudha. Jannata keessaa baasee azaaba gashi ilmi namaa hin dogongora bakka hin taane dhaabata jechuudha. Utuu dhugaa ta'eefiti iyyuu no problem jaratu warqate jechuudha. Garuu gara keetiin barreen gadda waggaa adda baasteet amma deebistee adda baasta jechuudha. Aradullah yasan yaasxalla inni giggiriin keetiyyuu nama jibbisiisa wallahi laazim jechuudha. Ilma namaatti gufuu yaadin ishii wallahi ilma namaatti gufuu yaaduun bareedduu miti. Maaliif jennaani boormujaa kana ammoo bakka tokko geessi jechuudha. Wallahi baay'ee na aarse viidiyoo guyyaarra namni waggaa kanaa jira tabalaasheessa yarras immoo jiran tabalaasheessa Haimii Burukee goonniidha. Yarasee guddaa'e wusha eenyaa manaa gabban zibxi.